Bishaan haroo maayaarra jirra. كل ضلال أعددنا بضع رسالات تحمل. Assalaamu alaikum. Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Guyyaa har'aan tana anaa fi saahiboota kiyyaa'u martinuu wajjin magaalaa Dirree Dhawaa irraa ka'uudhaan bishaan Haroomayaa achirratti argamna. Daawwii ajaa'ibaa ture, sagantaa ajaa'ibaa ture. Kara qophii waliif kara daawwii. Ciao. فردوس الرحمن ظلال، فردوس الرحمن ظلال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال، معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن نورا للأجيال. Hi guys, na cinatti kan argamu saahiba kiyyaa. Mee ati yoo saahiba mee maal jetta? Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Isinii jenna obboleewwan keenya daawwattoota keenya kan keessatti fi kan alaa. Kunoo har'a daawwii bishaan haroo maayaarra jirra. Bishaan illee daawwannee isinillee agarsiifnee akka dhuftanii daawwatan jechuudha. Bishaan kun illee maamila keenya laatti. Bishaan kun illee maamila keenya gidee dhuftan isuma bira dhufuudha qabdan. Maaliif? Eenyu maqaan isaa? Maqaan keenya? Falmataadha. Falmataa jenna. Falmataa shaafii jaama. Gidee dhuftan isuma bira dhuftan keessan. Bakka waliin isa barsiisaa waliin dhufna yeroo biyya nuti illee sadii fi gidee dhuftan illee isuma bira dhuftan akka isanii waa hundinuu wal isanii dandeessutti isan oofa jechuudha. Maaliif? Qophii waan kanaaf tajaajila waan kanaatiif qophaa'ee yeroo hunda jiru waan taateef isanirraa waa hundaa akkasii wal qixxee isaan bana maallaqaa isanitti waliin kaasuu kan lunaas isan nyaachisaa akka feetanitti isan tasgabbeessa guyyaa san isan gammachiisaan isan hin jaa. Kanaafuu akka dhuftanii daawwattanii isan hin jaa. Bishaan kana maaliif nama waan mooraa ofii jiru daawwate takkaahoo itti fayyadameetu biyyaa baatti dhaquu danda'a. Sadii immoo kunoo bishaan kana fakkaata hanga gaara saniitti itti ce'u hanga gaara saniitti. فلا تجعل الأيام تمضي. Maasha Allah, tabaarakallah, hedduu namatti tola wallaahi, akka ajaa'ibaatti. Gammachuu takkaatu si dhagame gisee bishaan kana irra akka tokko bakka ani jiraani waan takka bakka waan takka sirraa kaa. Inshallah isin hundinuu akka dhuftanii daawwattanii isin ja'a namni rabbiin isin mijeessu yeroo boqonnaa kan isinii dalagaa yeroo dalagaa sun ta'e yeroo barnootaa sun ta'e yeroo boqonnaa isinii akka dhuftanii isin ja'a akkasi gaa isin hundinuu akka dhuftanii kana daawwattan. Maashallah, bargaa gammachuu akka nama dhagamtu osoo dhuftanii tola hojii argitanii akkasumas isinii magaa akkanuma kun aspaaltii biraan akkana tokkoon.